Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Dhugumaan gara dunkaana mana kootti hin seenu. Gara siree ciisicha kootti soon hin ba'u. Ija kootiif ciisicha, rifeensa ija koofis mugaatii, maaddi koofis boqonnaa hin kennu. Waaqayyoof bakka, Waaqa Yaaqoobiifis bultoon gan argadhutti. Faarfannaa Daawit faaruu 131 lakkoofsa 3-5. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo biyya keessas biyya alaa iddoo garaagaraa teessanii miidiyaa Adee Ortoo Tiyuubii hordofaa fi daawwachaa kan jirtan hundumti keessanuu nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Guyyaa kanatti isiniif qabadhee kanan dhiyaadhe viidiyoo mana kiristaanaa baadiyyaa kan taate kutaa lallabaa Salaalee jalatti kan argamtu mana lubummaa aanaa sulultaa ganda Wareersoo Maallimaa keessatti mana kiristaanaa qulqulluu abbaa keenya baala waldii argamu sana isiniif qabadhee dhiyaadheera. Egaa manni kiristaanaa kun egaa hundeeffamee waggaa 45 kan lakkoofse yoo ta'u jalqabarraa kaasee mana kiristaanaa ijaarame sana keessatti tajaajilli kennamaa tureera. Manni kiristaanaa kun baadiyyaa keessatti argamuu sarara kan ka'e uummanni naannawaa sanatti argamanis jabina amantis ta'ee humna jabaa mana kiristaanaa kana gargaaruudhaaf ol waan hin qabaanneef manni kiristaanaa kun jalqabarratti mana ijaarame hanga ammaatti tajaajilli isa keessatti kennamaa akka jiru odeeffanneerra. Egaa isa kana immoo Adee Ortoo Tiyuubiin qaamaan iddichatti argamuudhaan wantoota achi jiran hundumaayyuu keessarraa hanga alaatti hundumaasayyuu ilaallee kan simbiraan geenyu ta'a. Egaa manni kiristaanaa kun jalqaba irratti akkuma isin tuquudhaaf yaalee jalqabuma akkuma ijaarametti amma ammaatti kan jirudha. Haaromsi tokkoyyuu isaaf kan hin taasifamnedha. Dhugumaan kan isin ajaa'ibu jalqaba irratti minxaafiin lafarra illee jiru kan saleenii kan waggoota 45 lakkoofse amma ammaatti jalasaa illee hanga ilaalutti geenyerra. Akkasumas immoo manni kiristaanaa kun gubbaarra baachaa yoo ilaalle akka gingilchaa ta'ee abbootiin yeroo sirna qiddaasetiif sirna qulqulleessatiif seenanitti illee rakkoo garaagaraa keessatti yeroo roobni roobuu dhiphinaa fi wantoota garaagaraa kan jiran amma xilaadha qabatanii dhaabbachuutti. Akkasumas immoo baalli iddoo tokko tokko godhanii akkasittiin tajaajila kanaaf akka aarsaa guddaa kaffalaa jiran hubanneerra. Egaa anis immoo iddoo kanatti qaama kootiin argamee beeta maqdasii yookaan keessarraa jalqabee hanga alaatti kan jiru hundumaayyuu kanan isin daawwachiisu ta'a. Iddoowwan mul'achuu qabanii fi namoota hundumaaf ilaalamuu iddoo barbaachisan isiniif yeroo yeroodhaan akkasumas immoo kutaa kutaadhaan qoqqoodamee kan simbira qaqqabu ta'a. Ammaaf jalqabarraa beeta maqdasii keessaa nuti jalqabarratti bulchaa mana kiristaanaa kan ta'an abbaa keenya wajjin tokkoon tokkosaa kan isin daawwachiisnu ta'a. Amma kallattumaan gara sanatti isin fudhadha. Hiriyoon keenya ijoolleen maatiin Kiristoos hundumti keessaniyyuu manni amantaa kun ingilee kan argamu Wareersoo Maallimaa Illaamuu Roobaa Dabra Fessaa Qidduus Baalawaldi jedhama. Akkuma ilaaltan ingilee amma beeta maqdasii keessa jirra yookaan immoo naannoo taabonni taa'u. Mana kana akkuma agartan ingilee manni kun amma maatitti ijaarame waggaa 45. Waggaa 45 kana keessatti homaa eddisaamii tokko hin godhamnee fi amma qorqoorroon kunis girgiddaan kunis yeroo dheeraa turuurraan kan ka'e qorqoorroon urateetoo baay'ee qorqoorroon kun ingilee gingilchaa taatoo jira. Namni illee irra ol ba'eetoo xagganee qorqoorroo biraatirree deebisuudhaaf qorqoorroon humna dhabeetoo jira waan ta'eef namni irra deemetoo waan kana deebisuu hin danda'u. Ganna ingilee manni kun baay'ee humnaa ol dhimmisaa yeroo roobni roobu gannas ta'e bonas ta'e humnaa ol dhimmisaa baay'ee tokko baallii maal jenneet baallii jala goonet ingilee tajaajilaa gizee dhumnu waan kana jala kaasnee jala gannaqneetoo tajaajila keessatti kennaatoo jirra. Akkuma agartan laftirree minxaafii gaariillee hin qabu. Maaliif manni amantaa kun xiqqoo daandirraa waxaa jedhee waan argamuuf uummanni naannoo immoo humna akkasii humna mana amantaa kana ittiin ijaarratu waan hin qabneef xiqqoo rakkoo guddaarra jira manni amantaa kun waan ta'eef akkuma ilaaltan girgiddaan isaa dhodhodheetoo biyyeen kunillee
yeroo dheeraa ta'e waan ta'eef irraa gadi harcaatoo jira baay'ee tokko rakkoo guddaa keessarraa mixiinis guddaa jira waan ta'eef mixii diiman waaltaa kana amma akkuma ilaaltan waaltaa kana ingidee yeroo dheeraa ture waan ta'eef mixii diiman illee waaltaa kana nyaatito waaltaan kun kufuudha guyyaa muraasa eeggachaa jira guyyaa xiqqoo eeggachaa jira waan ta'eef ingidee kana laaluudhaan koreen mana amantaa amma ijaarameetoo jiru atattamaan namoota socho'uudhaan abbootii qabeenyaa socho'aasuudhaan namooti biyya keessa jiranis biyya alaa jiranis kadhachuudhaan atattamaan socho'eetoo gamoo haaraan calqabameetoo jira. Gamoon haaraa kun ingidee saffisaan xumurameetoo taabonni kun mana jijjigaa kana keessa ba'eetoo mana gaarii keessa akka jiraatu ingidee koreen baay'ee socho'aatoo jira. Isinis immoo uummanni viidiyoo kana laaltan biyya alaas biyya keessas warri jirtan manni amantaa kun baay'ee haala nama gaddisiisu keessa jira. Baay'ee haala nama gaddisiisu hirriba nama dhowwa waa'ee mana amantaa kanaa ingidee kana rakkoo kana argeetoo qaamni kiristaana ta'e rafee buluudhaaf xiqqoo rakkisaadha. Hirribni nama hin qabu. Kana warri ilaaltan hundumtuu maqaa waaqayyootiin jettaniitu mana kanaan gargaartanii hirreen utaatanii nu cinaa dhaabbattaniitu mana kana yeroo gabaabaa keessatti gamoo calqabame kana xumurree taabota kana mana jijjigaa kana keessa baasnee mana gaarii kana keessatti akka galchinu ingidee fiqaada waaqayyoo nuuf haa ta'u. Hundi keessanuyyuu nu cinaa dhaabbadha. Alas biyyas warri jirtan biyya keessas warri jirtan isiniin jenna. Itti aansuudhaan ingidee kun beeta maqdasiidha. Alatti gadi ba'uudhaan immoo gaafa isin agarsiisnu inni kun amda warqii jedhama yookiinis immoo qiddistii jedhama. Qiddistiin kunis akkuma ilaaltan ingidee taabonni kun amma qiddistiin kun gaafa ilaaltan maggaarrajaa gaariillee hin qabu girgiddaan illee qalamii gaarii hin qabu. Akkuma waggaa 45 irraa akkuma dibametti amaraatti taa'eetoo jira. Kana waan ta'eef biyyeen kun amma naannoo kana gaafa ilaaltan ingidee naannoon kun baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee waan nama dhiphisuudha. Yeroo kanatti ingidee manni keenya manni ergisaa keenya manni waggaa xiqqishuu keessa jiraannu mana ergisaati. Baay'ee bareedee miidhageet keessa teenyetoo waa guddaa laalla. Manni waaqayyoo immoo sa'aatii kanatti amma sadarkaa kanaan gaafa taa'u baay'ee tokko hirriba nama dhowwaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Taabonni qaal kidaanii waaqayyoo mana kanaa keessa taa'a sa'aatii kanatti. Inni kunillee amma mixiin nyaatee kun ilaala jigaatoo jira jechaadha amma mukallee mixiin godda'ee jijjigaatoo jira irraayi. Innaa kana warri ilaaltan ingidee macheem hirriba nama dhowwaa waa'een kuni warri viidiyoo kanaan ilaaltan biyya keessas biyya alaas warri jirtan adaraa keessan nu cinaa dhaabbadhaa mana kana yeroo gabaabaa keessatti ijaarree xumurree taabota kana mana kana keessaa akka baasnu adaraan isiniin jedha ingidee kuni qiddistiidha. Itti aanuudhaan immoo beeta kiristaanii zuurallee sillaalchisnaa siin gubamchiisnaa lafti kunis akkuma agartan akkuma ilaaltan minxaafii gaariirree hin qabu lafti kuni minxaafiin kunillee waggaa dheeraa gara waggaa 40 kan jiraate wayii waggaa 40 ol kan jiraate ammaatti cicciteetoo lafti kunillee rakkoo guddaa irra jira minxaafiillee hin qabu minxaafii gaarii. Ingidee suuraa isaa gaafa isinitti agarsiisnu baay'ee haala nama gaddisiisu keessa jira manni amantaa kuni jechaadha. Innaa kana ingidee wanni jiru naannoo kanaan immoo humnaa oli amma naannoon kun ingidee gara biiftuun ittiin baatu yookiin misraaq jedhameetoo kan beekamu naannoon kun amma akkabaabii kana humnaa ol dhimmisa manni kun amma akkabaabii kanaan naannoo kana humnaa ol dhimmisaa minxaafiin naannoo kanaatti illee balaa kanaan kan ka'e baay'ee humnaa ol cicciteetoo yaa minxaafiin haarallee itti godhamu yeroo baay'ee turuu hin danda'u. Maaliif irra baanitti illee kan xaggan namni qorqoorroon kun ingidee qorqoorroo waggaa dheeraa jiraatedha waan ta'eef ofirra nama hin baasu gaafa lubni namaa irra ba'uudha jedhee baasee hin dawwiin ciccitaa adagaa guddaa irra gaa'innetti sodaannee odoon xaggannellee ammamatitti laalatoo jirra waan ta'eef ingidee uummanni kiristaana taatan hundumtuu ijoolleen maatii kiristoos taatan hundi keessanuu nu bukkee dhaabbattanii mana kana haala nama gaddisiisu kana keessaa baasnetoo mana gaariitti akka galchinu nu gargaaraa isiniin jenna. Kunumti illee malaala waggaa 45 waggaa 46 wayii kan jiraate akkatti taa'aa manni amantaa kun sa'aatii kana sululta bobaa jala taa'ee Addis Ababa jala taa'ee jechaadha. Haala nama gaddisiisu keessa irraa manni keenya manni waggaa 40-50 keessa jiraannu irraa baay'ee haala bareedaadhaan hamburuu ganneetoo deemnu kan nu faana mana waaqayyoo hin baane samii kan nu faana hin baane hamburuu ganneetoo deemnu manni keenya manni alamaawiin bareedetoo odoo jiru manni taabonni qaal kidaanii waaqayyoo keessa jiru kun immoo manni waaqayyoo itti galateeffatamu kun haala kanaan akkatti taa'itoo gaafa xiqqoo baay'ee hirriba nama dhowwaa baay'ee nama gaddisiisa waan ta'eef maatiin kiristoos hundi keessanuu xiqqaa guddaan jennu dhiiran dubartiin
nu bukkee dhaabbattanii mana amantaa kana akka atattamaan ijaarretu taabota kanas keessaa baasnu adaraan isiniin jedha. Zuuraa isaa gaafa laallu እንግዲህ lafa akkuma agartan kana laftillee kanuma fakkaata. Minxaafiin isaatillee minxaafii waggaa 40 wayi arraa jiraate minxaafii saleeniiti. Minxaafii saleenii kunillee baay'ee waan nama gaddisiisudha waan ta'eef waan nama gaddisiisu haala nama gaddisiisurra jira manni amantaa kun እንግዲህ maatiin kan argu kiristaana ta'eetu namni kan argu namni kana hubatu hundumtuu harka keessan akka nu diriirsitan jenneeti isin gaafannaa kun zuuraa isaatti እንግዲህ hundumtuyyuu nu faana akka dhaabbattan adiraa isiniin jenna. Kun kunillee ilaala amma biyyeen asirra taraagafee baay'ee nama gaddisiisatu jira. Isa caalaa wanti hirriba nama dha'u garuu ammatti wanti hirriba nama dha'u waaltadha. Kun qinee maayiletiidha. Qinee maayiletiin kunillee baggoo adraagidhaan namni lamaan tokko tabaabbareetoo minxaafii kana lamaan biteetoo ammatti gaafa laallu mana amantaa kana keessa minxaafii kana lamaan minxaafiin xiqqoo wayyoo qaba jedhameetoo laallamu minxaafii kana lamaaniin alatti manni kun maggaarrajaa gaariillee hin qabu minxaafii gaariillee hin qabu waan ta'eef uummanni kiristaana taatan hundumtuu kan akka nu hubattanii akka nu gargaartan isiniin jedha. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይቆየን። እግዚአብሔር አምላካችን ሀገራችን ኢትዮጵያን ይባርክልን፣ ይጠብቀን፣ ሰላሙን ይስጠን፣ ሰላሙን ያጽናልን።